Saahibni yookaan hiriyyaan kee tokko hojii takka si dura yaalee yoo ittiin milkaa'uu dadhabe, atis akka isaatti akka hojii san keessatti siif hin milkooyne dhufee si gorsa. Meeqa keenyatu ilaalcha dogoggoraa keessatti hidhamee jira? Meeqa keenyatu jecha hin danda'amu jiru kana osoo hin yaadin hojiirra oolchaa jira? Seenaan tun akkas turte. Namichatu osoo karaa gubbaa deemuu arba hidhaa jiru tokko arge. Dubbiin ajaa'iba itti taanaan nama arba san hidhee eegaa jiru akkas jechuun gaafate. Akkamitti bineensa guddinni isaa hagana ga'u haada qallaa kanaan hiitee tursiisuu dandeesse je'een. Namichi arba hidhee tiisaa tures akkas je'een. Yeroo isaan xixiqqoo turan haaduma wal fakkaataan hidhaa turre. Yeroo san ilmoolee waan turaniif humna haada san ittiin kutan hin qaban ture. Ammas akkuma yeroo sanitti haada kana kutuu hin dandeenyu je'anii waan amananiif haada kana osoo hin kutin haga arraa jiraatuu jiran je'e. Namichis hedduu ajaa'ibsiifate. Osoo humna qaban ka beekan ta'e haada kana daqiiqumatti kutanii keessaa ba'uu ni danda'an ture. Garuu haadni sun akka humna isaaniitii ol ta'etti waan amansiifamaniif haga ammaa hidhaa keessa jiraatu jiran. Irra hedduun keenya akka arba kanaati. Ilaalcha dogoggoraa kanarraa ka ka'e waa hedduurraa if duuba jennee jirra. Hawaasni nuti keessa jirru, namoonni nu marsanii jiran, hiriyyoonni keenya, maatiin keenya ilaalcha keenya daangeessanii jiran. Osoo humnaa fi dandeettii waan hojjetuu feenu sanii ol qabnuut namoota nu marsanii jiran akka hin qabnetti amansiifamnee jirra. This is clear. Amma saahibni yookaan hiriyyaan kee tokko hojii takka si dura yaalee yoo ittiin milkaa'uu dadhabe, atis akka isaatti akka hojii san keessatti siif hin milkooyne dhufee si gorsa. Maaliif isaan amanta? Isaan akkamitti si ta'uu danda'an? Dandeettii kee yoomillee beekuu hin danda'an. Dandeettii kee ka beekuu danda'u tokkoffaan Rabbi qofa. Isat akkatti si uume beeka. Lammaffaan suma. Siitu dandeettii kee beeka. Saahib, Rabbii gadi dandeettii kee fi fedhii kee ka beeku suma qofa. Eenyulleen siif beekuu hin danda'u. Ilaalcha dogoggoraatiin if hin daangeessin.